Irreechi Muslima hin ilaalchisu jechuudha. Irreechi ka Islaamaatii miti keenyaa miti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Egaa har'aan tana saahiba keenya aktara dur kapiteen kumaa irra. Akkana kaappiteen jechuun oofaa jechuudha, oofaa markabaa, xayyaara fa'a. Xayyaara fa'a. Oofuma waa hundaati, bakka waa hundanuma oofaa inni. Ati maal ooftare? Waa hundanuman oofa, waanuman argan oofa. Sii galee akkana laa. Kanatti yaasuudhaan gaafii takkaa fi lama kapiteen keenya kana gaafanna. Kapiteen, dachiin akkanatti sossoo'uun mallattoo maaliiti? Rabbiin maal nu garsiisuu deemame? Mallattoo. Dachiin moo? Dachii ganama kana sossootee Dhiyoo tana sossootee yuunivarsiitii keessaa gannu ariite. Wallahi. Mee toobadha, qaxara dura oguu kadhatan Rabbi ni dhagaya. Ni ta'u bannaame? Toobadha. Ayyee. Wallaahi. Ayyee. Ummaan dhuga baanti wallaahi. Walumarra dhuftee garte. Haa, anis amma yaada kiyyaan Mee qaba. yaada kee yaada. Dachii waan sossooteef Ayyee. maaliif ni beektaa? Osoo sheekootiin hundi taa'a, irreechi haraama. Irreechi shirkiidha. Islaamummaa keessa irreechi wanni jedhamu hin jiru osoo ja'aniiti. Hayyee. Wali qabamanii hijaaba kaatanii, mudawwara kaatanii, irreecha faa dhaqanii, hora dhaqanii, waan silaa amantiin islaamaadha itti isin ajajin dalaganii as deemanii, zuuriin gahee jedhanii zuuriin salaatan, ispaaltii irratti sijaajaa afatanii. Irreechi Muslima hin ilaalchisu jechuudha. Irreechi ka Islaamaatii miti keenyaa miti Amantaadhaa osoo jennuuti waaqeffataati. Ka Oromootii jedhanii kaanii dhaqan. Oromummaan yooni fi irreecha dheene namarraa kutti ni bararti, hin barartu. Hin barartu. Irreechi ka amantii waaqeffataati malee ka Islaamaatii miti. Si galee? Dallansuun wanni irra guddaa wanni irra buute milikkata Rabbiin wantoota hin barbaachifne, wantoota Muslima irraa hin eeggamne, Muslimni akka hin daleyneef. Hin daleyne yaa, saniifuu sii galee jira. Amma tokkummaa Islaama, tokkummaa Oromootii siin jaan. Tokkummaan Oromoodhaa yoo irreechan dhaqin hin ta'u, ni ta'a bar. Wanni walitti tokko nu godhu irreecha malee lafa ciisa hedduudha, sii galee. Ani ammoo osoo hin beekin duuba bar gaafa kaan irreecha dhaqeetiin jira amma. Rakkoon qabu. Ta osoo badii osoo ati hin beekin daleete Rabbiin irraahuu sin gaafatu. Erga dhageesse waan shee Amin Ibroo jee, waan sheekootiin teenya Shee Muusaa Su'aalaa jee, Shee Aadam Tuulaa Rabbi haa rahmatuufi, waan isaan ja'an erga si gurra buute, si gurra seente, boodarra waan san, waan duraan itti jirtu san irraa dhaabuu qabdaa jechuudha. Si galee? Ani ammaan tana Rabbiin naaf araaramaa jechuudha. Kan inni amma dura godhee waan inni osoo hin beekin godheef jecha Rabbiin naaf araaramaa Siif jechuudha. araarama, rakkoon qabu. Garuu erga dhageesse boodarra irraa dhaabbatuu qabda jechuudha. Irreechi keenyaa miti, ka Islaamaatii miti. Ustaazaa kim waan je'ee dhagaadha. Tasaniin ala annaan hin ga'u. Annaan hin ga'u jechuudha. Haaya. Kana isin hin jaa jira egaa kaappiteen keenya viidiyoo itti aanutti haga wal agarrutti. Ciao.